شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليون كينا يروى ما كان كيسة تمو واني راها سفنو وانتوتا صومنا بالليسانيتي مفترات الصيام. وانتوتا صومنا مجلا بالليسان مالفا تكفى الأكل والشرب وما في معناه نياتشو لغو وانا قرتي معنا إسا كيسة جرو جتشون akka gartee marfee glukoosii yookaan ammoo marfee nyaata bakka bu'eetiin namaaf kennamu. Namni waan akkasii fudhatee akkuma nama nyaatee akkuma nama dhugeeti. Akkasuma namni gartee huquna dhiigaallee jechuun dhiiga ofitti waraabuu qaama keessatti dhiiga waraabanii yoo jedhan sunillee bakka nyaata bu'a. Inni lammaffaadha ammoo aljimaa'u wa ikhraajul maniyyi bil ikhtiyaari. Jimaa'ii jechuun abbaan manaatii fi manaa wal itti ida'amuudha. Akkasuma bishaan maniyyi jedhamu kun namarraa bahuudha fedhaan jechaadha. Fedha ofiitiin yookaan mootu zaahiraan ofirraa baasuudha yookaan immoo wayii dabalamanii ofirraa baasuudha. Kanaafuu fedhaan jechaadha. Kan agartee manaama keessaa immoo rakkoon qabu. Inni sadaffaa immoo attaqayyuu amdan beekaa of haqqisiisu quba ofin naqanii yookaan waan hafuurri isaa xiraahu bira dhaqanii akka lubbuun agartee waa of deebiftu taasisuudha jecha. Kanallee agartee soomana nama jalaa balleessa. Afreessaan ammoo kuruuju damil haydii wan nifaas. Dubartii yoo taate dhiigni ammoo dahaa, dhiigni haydiidha, dhiigni duydaa agartee irratti dhufu itti dhufuudha. Yoo kun itti dhufee soomanni isii jalaa badaa, soomuu hin qabdu jecha kanaan waliin. Salaatus hin qabdu, soomus hin qabdu. Kanaafuu wantoonni agartee soomana balleessan baay'eetu jira. Wanni gariin ammoo ka agartee namni sooma balleessisee ka sooma hin balleessine kunniin agartee rakkoo hin qabu. Kanaaf inshaallah waan akkanaa kanneen irraa soomana keessatti of eeguun barbaachisaadha. Azza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.